Meeqa gaafa meeqa nama dawaa keessa keenyaa keessa isaatti qabatee nu duuka imalaa jiru keessa wallaaluudhatti gubbaa isaa ilaallee keessa keenyaa fi kan isaallee madeessine. Nama akkaataa nuti itti milkooynu osoo yaaduu qaaxiraa bule hamtuu keessa buufnee qaaxiraa bulchine gaafa meeqa. Nama arra bira dabree boruu keenyaaf yaadaa jiru hagam takka booruu obaafne. Nama walin nu sassaabee hangam takka facaafnee bittinneeysine. Nama namaaf nu taa'u gaafa meeqa gocha namaa mitii bineensinuu bineensa irratti hin hojjenne irratti hojjennee jiruu isaa tasgabbiirraa baaragatti, amanuurraa shakkuutti, gamtummaarraa kophummatti, tokkummaarraa facaatti, walumaa galatti gocha fashalummaa irratti hojjennee fashaleeysine. Bu'aan arkanne hoo jiraa? Hangamiif dawwame? Nuti hoo akkas carraan keenya, nuti hoo carraan akkasii akka nun dhaqqabne wabii maalii qabna? Kanaaf obboleeyyan walillee yoo gammachiisuu dadhabne akka wal hin rifachiifne. Wal qubsiisuu yoo dadhabne akka wal hin buqqifne. Nama tola nutti oole toltuu yoo galchuufillee dadhabne akka hamtuu bakka hin buufneef. Sodaan Rabbii kaayyoo jiruu tanaati. Kaayyoo namaati.